Hayyeega, akkuma beekamutti seera mootummaa kan barraa'ee kitaabarra jirutti kan hojiidhaan lafarratti hin argamne. Isaan galmee guyyaa takkaa caamsa takkaa karaa caamsa guyyaa 8tti, guyyaa har'aa jechuudha, beellama qabnee turre akkuma yaadattanii. Seera keenyaan seera mootummaa umrii dheeressuu kan uummataaf wabii dhaabbachuu osoo hin ta'in mootummaadhaan mootummaadhaaf umrii dheeressuu, maaliif isa mootummaa kan nu kennu jechuudha. Saniif namni waan fedhe haasa'u, waan fedhe haja'u, hojii keenya ni hojjannaa jechuudha. Akkuma yaadattan karaa caamsa guyyaa 8 karaa irratti galmee guyyaatti jijjiirree irratti beellama qabanne har'a ragaalee maggaarajaa duubaatiin goolabbii itti goonaa jechuudha. Maaliif ragaan maggaarajaa duubaa barbaachise yoo jettan, seerri keenya nuyi abbaan seeraati, waan fedhe godhachuu dandeenya, akka fedhetti seeraas tumachuu dandeenya, seeraas hiikuu dandeenya jechuudha. Kanaafuu yoo feene maggaarajaa duubaan, yoo feene akka maggaarajaa as bahanii, yoo feene ni mul'isnaa, yoo feene ni dhokeessinaa jechuudha. Kanatti nuyi kan mirga qabu. Kanaafuu abbaan fedhe waan fedhe haasa'u. Amma akkuma beekamutti ragaaleen maggaarajaa duubaan qabannee, maggaarajaa duubaan qabannee dhiyaannee ragaalee sadii. Ragaan jalqaba obbo Taayyee, dhiifama, bakka kanatti maqaan isaa akka ifan taane dubbatee ture, dhiifama. Ragaan jalqaba jirtaa? Jira, kabajamoo abbaa murtii. Hayyeega, ragaan jalqabaa maalummaan keetillee hin beekamu, maqaan keetillee hin beekamu, waan fedhellee dubbachuu mirga qabda, akka feetettillee ibsuu mirga qabda. Hayyee, himatamaan amma qabnee harkaa qabnu kun mana namaatti gubee, lubbuu namaatti ajjeesee, namaa fi nama walitti naqee, sabaa fi saba walitti naqee, ati gartee jirtaa miree? Nin jira, sirriitti bira jira. Argeetiin jira, ija tiyya tanaa hin arge. Gizee inni sabaa fi sablammii waliin fixu, namni saba fi akkamitti fixa? Fakkeenya, mee fakkeenya akka Haacaaluu san osoo ta'uu qabu. Namni tokko lafaa ka'ee akkatti saba isaa, namni akkam, namni tokko akkamitti sabuma isaa tokko inni waliin fixaawu? Inni Oromoo haa dhumu jirus Oromoo. Mee maalirraa jetta? Ija tiyyaa hin argin siin jaa, abboo murtii, kabajamoo abboo murtii. Taana wanni siin jedhu. Hayyee, ragaan lammaffaa, atilleen akkuma ragaa jalqabaa fuulli keetis hin mul'atu, maalummaan keetis hin beekamu, waan fedhe dubbachuu mirga qabda, akka feetettillee ibsuu mirga qabda. Ragaa himatamaan nuti qabannee harkaa qabnu kun beeraa fi beera jechuun afaan jaratti beera beera anuma ta'u waliin naqee biyya gubsiisee, mootummaa keenyarraa, mootummaa seera kana nuu kanne harka nurraa darbuuf uummata itti kakaase, ati yeroo san bira jirtaami? Jira. Jira, ee, jira. Ni bikka sanitti argameetiin ture. Baay'inaan yeroo inni beeraa fi beelaas waliin naqee, waliin naqee waliin mari'achiisee jechuudha. Hoggaa san wajji deemnaa naan jetti, nan hoggaa san beektaa bulchiinsa gaappii kana waan hin heera isaanii hordofuuf jecha yeroo hedduu anis ilaalcha isaanii jalaas waan hin deemuuf isaa wajjin hin hirmaanne. Hoggaa san dhaabbadheetiin anilleen yaaleetiin ture akka inni irraa dhaabbatu waan kana kadhee, garuu gaa inni mirga dhala namaatis ta'ee waa takka huneynee mootummaa kabajuurraa dabree ni jiraa miti, ati kabachiisuu bira kutee jechuu. San boodarraa akkasitti haala saniin waa hedduu raawwatee lubbuu namaa hedduu galaafate. Tanaaf jecha gaa haala sanii argee dabarseen jee. Hayyee, ragaan sadaffaa taakkala jechuun ragaan sadaffaatillee hin mul'atu, atis hin mul'attu, innillee beekamtu, waan fete dubbachuu mirga qabda, akka fetetti illee himachuu ni dandeessa. Mee himatamaan nuti qabannee harkaa qabnu kun ganda waliin dhahee, Oromiyaan harka waa baasuu kahee, Oromoon harkaa baasuu kee boombii hunda darbisiisa. Ati kana bira jirtaami garuu waliin hin goone. Mee akkamiin nu ibsita kana? Jirra jirra jirra. Ani yeroo sana isuma moggaan ture baay'ee takkana gaddisiise jechaadha. Nama akkanaatu natti hin fakkaanne beektaa? Nama akkanaatu natti hin fakkaanne baay'ee takka bakka hedduu takka hin gadde jechaadha. Namni saba ofii tokko akkanatti ni godha jee waa yaadulleedha. Garuu hedduu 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 waan nama gaddisiisu tokko gartee. Sabaa fi sablammoota namni akkamitti fakkeenya har'aan tana Hacaaluu godhatuu qaba malee har'aan tana. Mee Hacaaluu kana ilaallu. Oromoon tokko tokkummaa Oromootiif jecha lubbuu isaa wareegame jechaadha. Har'aan tana Hacaaluu koo jaabaa garuu waan hin taane godhaa jechuudha. Maali maali jechuudha kuni mee yoo beektan maali jechuudha kun. Hayyee gaafii lammataa gaafa inni waan kana hunda raawwatu gaafa inni beer sabaa fi sablammii waliin dhahu gaafa inni boombii darbisiisuu deemu ati waliin jirtaa mire garuu hin goone ati. Hayyee akkuma bitaa mirgaan ragaa jiru dhaggeeffannee waan hunda adda baafannetti amma gara dhaddacha raawwachuu murtii kanatti dabarra. Kanaafuu himatamaan keenya murtiin amma dabarsinu kana fakkaatti nu caqasaadha. Hayyee himatamaan murtiin irratti kennamu inni jalqabaa PP jalatti mataa qaqqabatee jiraachuu. Inni lammaffaa qeerroo PPdhaaf dabarsee kennu. Itti gaafatamtoota qeerroo PPdhaaf dabarsee kennu. Inni lammadaa biitii yeroo nafxanyaadhaan bultu tole je'e fudhachuu. Inni afuraffaadha akka afuraffaan shanee hojii wal qunnamtii dhaabu yoo shanee hojii wal qunnamtii qabaatellee shanee PP waliin qunnamtii godhu. Yoo kana hunda dide PP horee kara biyyaa bahuu kana murtiin arraan tana itti himatamaa keenya irratti murtiin kenname kana poolisiin nu jala jirtu kana hojiirra akka oolchitan isin hin jenna murtiin arraa kanumaan goolabame jiraadha.